Hello, Magarsa. Kam marre sagaleen kan kee rumaan kaane gamma. Xiqqoo waan dhukkuban. Kaa guddaa miti. Marre as dhukkubee ciisichi falanta'u maaliif gaatee mana yaalaan deema? Inni dhaqa mana yaalaa hin rakkoo miti. Amma hojii si barbaade dhimma ho'iiti. Maal sagarmee? Waan obboleessa keetiitiin na yaachise. Maal obboleessi naa kiyya nagaa jiraanti mana qaba hojii qaba. Hojii qaballee mana qaballee fuudhee ilmoo harkachuu qabaa jedheetiin yaada. Ka'uu hin danda'u mee maamila wayii qabaa eerpoortii na geessuu dandeettaa? Okay, kastamara qabdaa? Maal rakkoo qaba hiriyyummaan yoomiif kana waliin goona? Akkaan abbaa dhaballee isin guddisee beektanii abbaan keessan osoo hin jirretti isin guddise kanaafuu fuudhee ilmoo harkachuu qabaa jedheetiin yaada. Magaalaa garuu waan abbaatu abbaa dhimmoota beekamtii isumaaf beeknaa inni jaallatee kan jaallate kan filate wayya malee. Ta'ullee amma mana qaba hojii qaba kanaafuu inni fuudhee ilmoo harkachuu qaba. Kanaaf hedduu tanaan na yaachise. Atillee obboleessa keetti dubbattee fuudhuu qabdaa yoo innillee hangaan ani ilaalladhu siin jee fuudhuu qabdaa dhaluu qabda jetteeni akkasitti akka ilmoo harkatu itti dubbachuu qabdu obboleessa. Guyyaa akkanaa waliin gargaarree maalirra yoo akka dhufteen illee rakkoon hin jiru lakka ani baay'ee nu dhukkubne waan guddaa miti. Doole abbo ulfaadhu kaa. Akka saantimii fudhattee tunu kaadhu maal. Ati qofa gaazii bishaan wayiitti buuftamu. Tole tole. Ayee ulfaadhu kaa. Wal argina. Tole. Ayee kan mataa dhagaa kiyya. Beektaa marii akkatti jaalladhu. Ayee nagaa. Ayee nagaatti si fudhateema. Natol, harmee so'aati. Waan biyyaarraa waan dhageessite akka illee qabda. Maaltu deema? Waan dhageenya. Biyya lafaan biyyaa sangaa kunoo obboleessa kiyyaana yoo irratti ijaartee yookaan ammoo wanni gootan malee isin irraa fudhanne jechuun jiru. Lafa jettu lafa biyyatti deebitanii irra jiraattu moo maal fayyadaa sitti? Waan deemu jennee biyyaa baane. Ooma feetillee ta'anaan isiinumaa waan lafaatillee waan irraa beektu waan hin qabneef jecha itti fakkaata isiidhaa haa ta'u ammoo hoo jiruu fuula duraatiif wanni lafaa waan hin hafne dhaqeetumaan bilcheessee dhufa. An sila deeme gaarii garuu maqaa kiyyaan manni waan hin jirre akkamitti deemuu danda'a? Isinummaan deemuu wayya malee. Ani deemuu qaba makaa. Roberto, maal barbaadee dhufte? Maal si qarqaaru? Dhiifama gaafachuu nan danda'a? I don't know, Roberto. Hedduu jijjiiramtee jirti. Naaf hin galu. Dhugaadha jijjiirameera. Kanaaf dhiifama si gaafachuu dhufe. Ati barattee nama ta'uun kee lamaan keenya gargaara malee nu miidhu. Gaaffii si qabaayyee. Dubartiin hiriira caalaa biratti maal qabu? Miilatti meemme? Dhugaa itti. So? Mee beektuun yaadiin sammuu koo tuqee ta'a yookiin immoo moraalii koo tuqee amilee koo tuqee ta'a. Kanaaf dhiifama ishee gaafadhu dhugaati barattee na caaltee nama ta'uun kee nu jabeessa fuuldurattis jireenya gaarii jiraanna malee kanammoo balleessee dhugaadha. I'm very supportive of your education. I'm very supportive of your accomplishment. But you gotta do it in action. Like you have to be 100% supportive. If not, I don't know. Kanaaf dhiifama si gaafadhu dhugaa.
kanaafni dogoggoree kana booddee beektamiti yaani mana barumsaa turte hedduu wal gargaaraa ture. Tuun expectii tuun yaadanii fagaattee deemte beektaa. Lamaan keenya nama But that doesn't mean anything. That doesn't mean anything. Which It's true. just- Dhugaa. Anumatu maybe I guess umarattaan dhiifama si gaafadha. Lammaffaa dogoggora korraa baratteera. Reenyi kee ati barattee doktorii xumuruu fetta. I'm supposed to be very proud of you. I am proud of you. Together. Si jabeessee akkuma duraama si jabeessee wal jabeessanii asiin geenye yaani suruun baradhee ati na jabeessiteetta ammas kuma ati barattee fittee wal jabeessaa deemuudha malee gadi qabuun nurra akka aadaa keenyaatti iyyuu Oromoo dubartii ulfeessuun kabajuun nurra jira miti jedhe maybe isatti anis kanaafini hoduu sitti hin baay'isu dhiifama keenya jechuudha. Akkam bulte? Akkam bulte nagaa? Fayyaa giifte akkam? Galataa waaqa akkam? Jira lana. Gaarii. Maal si hojjeta mure? Maal fa'a qabdan? Asirra laali waan hundi jira asirra. Osoo waan dhuunaa kennitee natti tola. Waan hundi si fida? La gifti. Waan biraa waan dhuguu sanaa kennitee. Waan biraa maal si fide? Alkoolii osoo ta'e natti tola. Alkoolii? Ganama kanaa moo? Waan rakkoon hin jiru. Alkoolii nama barbaada. Ada bang udah. Araknya ada berarti?
maqaan kee? Maqaan kiyya Natol jedhama. Natol. Eenyu siinaa jedhu? Ani Urjiidha. Urji. Magarsa eegaan ture garuu. Bareeda qabda. Kadhata. Magarsaan dhimma biraa qaba. Wala barannu kan maqaa keen. Elellaan naan jedhani. Elellaa. Maqaa baay'ee bareeda qabda. Garuu eenyu si baase? Warra kootu na baase. Warra hojjetu. Warri hedduu abbaan jira, haati jira, obboleeyyan jiranii. Eenyu si baase? Walillee abbaan na baase hin beeku. Baay'ee qoossa. Maqaa bareedaa qabda garuu abbaa si baase hin beektu. Garuu maqaa bareedaa hedduu bareedaa tokko qabda. Ittiin boonuu qabda. Akkasitti ajaan sun qabatteeti argamuu hin dandeenye kanaaf na ergateeti. Dalagaadhumaan wal beektanii moo akkamitti wal beektan? Lakki dalagaan osoo hin taane ijoollummaa irraa waliin guddanne gandaa tokko dhalanne bakka tokko irratti dhalanne. Akkasumatti kun akka carraa dachiin tunis waliin nu fiddee hiriyyummaan keenya kaleessaa sun amma saala'oo waan itti fufeeti wajjin jiraachuu jirra jecha. Akkasitti erga hiriyaa taatanii akkamitti adda duwwaa si argee kanaan dura si argee iyyuu beeku? Yeroo hedduu an jiru wajjin hedduu biiziidha. Haalli jireenya kiyyaa akkasitti naaf hin hayyamu jechaadha bakka hedduutti argamuudhaaf. Kanaaf nan argine. Jiru maal ijoollee qabda moo? Ijoolleellee hin qabu. Garuu hin qaballe jechuu hin dandeetta. Maal jechuudha hin qabullee hin qaballe? Maal jechuudha jetteef obboleettii qaba. Obboleettii xiqqoo qaba. Obboleettii xiqqoon tiyyatuni namuma akka finna kiyyaatti ilaalu jechaadha. Haadha teenyaa fi anaa fi sii qofa. Anaadha tiyyaaf ilmaan gafaati. Ayyee. So akkasitti haati teenya abbaa malee nu guddiftee bakka abbaan keenya hin jirretti abbaan anuma jedheetiin isiinis akkasuma na laalti. Jalala. Dhiifama yeroo tokko bilbila koo mana dagadhe bilbila kan kee fayyadamuu danda'a hiriyaa kee bira bilbiluu barbaadu. Haa ta'u. In casa. Vai fare. Rega me.